Maqaan koo guutuun Dhibbarraa Guddataan jedhama. Godeeloo Abbaa Buraa magaalaa Masturraayi. Dhibbarraa guddataa mi obbo Dhibbarraa Waaqayyo maal isiniif godhe mee isiniif maal dhugaa baatu? Waaqayyo waan baay'ee naa godhe keessa muraasuma isaa amma nu tajaajilti Waaqayyo amma nu gabaatti. Tole. Amantiin koon Ortodoksii ture duraanii. Ortodoksii turte duraan. Ortodoksiin ture garuutumaan TV fayyina ilaalee wajjin karadhu waan baay'een argatte tokko waggaa furii fi ta'an ture seetanaan qabame. Tole. Balaa natti hojjetanii iddoo baay'ees deemeera asis dhaqeera. Garuu asis dhaqeera garuu furmaata argachuu hin dandeenye. Achi boodaatumaan taa'ee wajjin karadhu akka carraan ka'ee birrii 100 akkaawuntii irra gahe. Ati callumattee kan waggaa afur duraa afur hamaati hidhamtee jireenyi keellee gooftaan qabdu hidhamtee turte jechuudha. Hommaayyuu hin qabu manni koo qullaattamee mana gurguruufis ka'ee baduufis ka'ee lafa dhaquus nan dhabe. Garuu achi Waaqayyoo gaafa akkuma natti amaneeni dhufeen gooftaatti nan galateeffadhe wanti irratti hime sun haaluma sana hiikamee boombii fallaattii wanneen garaagaraa jiru kan na rakkisanii. Gaafa deemu qorichumti mataa isaa silkii godhe yeroo hundana kan naqa silkii godhaa irratti godhe. Tole. Achi Waaqayyoo gaafa karadhu geetoonni ergamaa geetoonni muraatiin gaafa karadhu. TV yeroo laaltu jechuudha duukaa kadhatta. Tole. Yeruma sanaa kaasee allaattiin inni namatu boombiin inni namatu inni jireenya koo hidhes guyyaa sanaa kaasee cabee galanni Waaqayyoo raafa ta'u amma nu dhufee dhugaa booda. Galanni Waaqayyoo raafa ta'u galanni Waaqayyoo ta'u baay'ee rakka Waaqayyoo naa godhe eeganaa jiru. Ergasii amma jireenyi kee maal fakkaatan erga utuu TV fayyinaa duukaa kadhataa jirtu ergamaa geetuun kadhatullee duukaa yeroo kadhattu sana jireenya keetiif garaagarummaan duraaf amma gidduu jiru maal fakkaata? Maatii koo itti badii maal badii akka itti badii faaraan jira. Tole. Gara garuu Kiristoos gammachuu qaba. Jireenyi koos gammachuudha. Manni koos gammachuudha. Hin jiraanna akkatti Waaqayyoo jiraachaa jiru garuu hin beeknu.